والسلام على رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. Akkasirra dhaqatti gaa darasaan warra rabbiiti, ilmi rabbii irra dhaqadhaa. Darsii torbaffeen himame. Jahaffaa. الدرس السادس، الدرس السادس jechuun gartee barumsi jahaffaadha. رعيه الغنم re'ee tiisuu nabiidha. وسفرته الأولى akkana jettaniin nabiin re'ee tiisuu itti dubbanna. Ammaas imala isaa kan biyya Shaamitti naggadaa jechaa dura bahe jechuudha. وسفرته الأولى imaltuu isaa tan duraa إلى الشام taga biyya Shaamitti dura bahe as keessa bal'inaan itti dubbannaa jechuudha. بارك الله فيكم. Kana laa kunoo. Illaa nabiin re'ee tiise, ambiyaan tokko kan re'een tiisin hin jirtu. Hikmaan re'ee tiisaniif hoo maali yoo isin hin jaan, re'een tuni hattuunis keessa jirti. Tun ol quttii, tun gakkaati, tun achi kaati, tun labba kaatti. Wali dhorkuun mashaqaa mire. Namni ammoo shacaba guutuudhaan deemu addunyaa tana hoogganuus leenjii fudhachuudhaaf ilaala. Durri laf jalee jaaniin asin leenjii fudhateeti ganaa shacabatti achi bahuu deema. Gaafa kaan hoggaa dacwaa namatti waa himne innee ol kaane hollannee sodaannee akkuma itti nama himnu dhabne, nama lafaas ol eegaa miree guyya dura. Ati haffazneeti daftara katabannee achirra dha'e. Dafkuma nurraa yaa waraqaa nu harka jira. Maal ta'uu mudannaree achi kunneeti kaane daaga guddaa keessa dha'inee midhaan kaa qamadiin akkana biqiltee jirtiin qamaduma tana gorsuu eegalla jechuudha. Takkaan rabbi sodaadhu, ati akkana ta'e, ati akkana ta'e, leenjii fudhannee uummata irraas deebina. Gaafa duraa haala akkasii keessa turre gaafa 40 ol qaraan. Isinii galtee? Akka akkasiitti nabiin عليه الصلاة والسلام leenjii barsiisu jira inni islaa. Leenjii ajaa'ibaati. Ambiyaan hundinuu kan re'een eegin hin jiruu jedhan. Nabiinis re'ee tiise. Miskiinummaa illee naatti jiraattu. كان صلى الله عليه وسلم nabiin gaariin في صغره ijoollummaa isaa keessa ni tahe. يرعى الغنم re'ee katiisu tahe. لأهل مكة warra Makkaatiif. بأجرة يعيش منها mindaa irraa jiraatun jechuudha. Raatiba irraa jiraatun. Kanaan eega alaa qaraanii ta'e saantii diraama niiraa waa xiqqeesho irratti eega jechuudha. Waan hin jirre sumuuniif niiraa afurtee jennuun san sanuma irratti eegaa ture jechuudha. Sanumarraa walitti qabatee irraa nyaata nabiin. Abbaan isaa qabeenya hin lakkifnee fi as dabarsinee jira. Isin jalan kutin. Qabeenya abbaan dhaalu lafaa kaate abbaan qabeenya hin dhiifneef. Kana jechuudha. من غاب عن عرسه جابت تيسو jaan. Mamma safaan namni من غاب عن عرسه namni re'iitii isaa irraa fagaate جابت تيسو korbeessuma qabaa jaan dubbii tana fassaradha. ولما بلغ التاسعة lammaffaa hoggaa nabiin amata saglaffaa gahe umrii isaarraa takkaa amata 12 illee numa jaame. سافر إلى الشام gara biyya Shaam imala bahe. مع عمه adeera isaa Abuu Xaalib wajjin. Maaliif bahe? بتجارة nigdiidhaaf bahe, naggaduudhaaf. ولما قرب من بصرة bootaa Busra ja'anitti hogguma dhiyaate. رآه الراهب qeesichi tokko maan arkin. بحيرة bootaa Xiiraa ja'aniin Busraa fi Kuufaa fi Bixiraanii fi lafti tun hunduu biyyuma Shaam keessa. Shaamiin tun Filistiin, Suuriyaa, Iraaq, Iraan kulli isiidhaan walitti qabatti gaafa dur. Guutuun isiidhaa maal jaamti? Shaam jaamtee waamamti. Amma immoo adda adda kuta kuta kutamteeti maqaa addaatti baafamti. Amma qeensichi kun Tawraa keessatti ilmi beeka. Injiil keessa beeka. Gurbaa tokko dhufuu ta'a. يأتي من بعدي اسمه أحمد. Nama maqaan isaa Ahmadii ganaadha Araba keessaa ergamuu ta'a dhibbaa dhibba beeka. Milikkata beeka ammaas. Nabiyyiin آخر الزمان ergamu san milikkata tokko qabaa. Milikkanni inni qabu duudda kana walakkaayi waan akka hamartii takka qabaa, ija takka jechuudha. Hadiisa keessatti ija lama ijaan qaba jee nabiin, hangama duwwaatiinis isinin arka jee bara. Gama duwwaa dudda duubaanu hadiisa keessa jirti dubbiin. Milikkanni kunillee numa jira jechuudha jara keessa. Akkasi gaamma فأخبر عمه milikkanni Yahudichi guyyaa sun irraa arge ummanni hundi isa bira gora, bishaan irraa dhugee bira kuta, arra waan takkaan arge. Wanni arge maali? Duumessi dhufeetuma ummatuma sun irraa deemuu dhabe. Hogguu micaan achi deemes duumessi jaluma deema. Maal irra milikkata addaatiin arge? Yaaboo, miiciyyoo kana naa yaamaa jeen. Hoggaa micaa yaamanii bira gatteessise. Qoloo isaa qamis akkanatti irraa qaqqabee laale. Hoggaa qaqqabee laalu kunoo milikkata arge. Yaa ati adeera taataaf ammaan tana gara Makkaa deebiin jeen. Yahudaa yoo dhageesse hin dhiiftu, hinaaffiidhaaf hin dhiisanii kara Makkaa amma deebiin jeen. Akkasii Abuu Xaalibiin gara Makkaas deebise jaa. Amma dubbiin sani gaa. Fa'akbara ammaa adeerri isaa odeesse. Bi'annahu sayakuunu aakhirul anbiyaa. Aakhirul anbiyaa isa kana jeen. Warri ammoo kijibduun lafaa horiite warre. Warri albaatii facaasnuutu nabiyyi xarra jaanii Musaylimal Kazzaab nama jaha. Namni jahaanis habalee muttu goote. Namni jahan lafaa kee nabiyyummaa himate. Bakka nabiidhaa nu bu'a eenyu? Musaylimatul Kazzaab, Aswadul Ansiyyi, Xulayhaa, dubartii takka ammaas afur nama jahaati. Namni jahanuu lama malee hammi kun kufrummaa irratti du'an. وطلب منه إراني بربادي أن يرجع به إسان ديبو خوفا عليه سر صدام من عدوه عدو يهودا يتركبه إرت إيجو خنرك إيجو تكاو إرت إيجو. وقد استدل على نبوته نبي ما إسارة دليل إني هركاكبو دليل قدته بعلاماته ملتولي التي ملتون سنو في كتب أهل الكتاب ملتون سنو خطاب أهل الكتاب يهودا أنصارا يهودا نصارى كيس خيرت خطاب توراة إنجيل كيس جج خنا كيس أركلا. الخلاصة ما ينقل كلين دبيدا مؤمن دبيدا كان في صغره إجولم ما إسا كيست رأيتي ساتره لأهل مكة ور مكة غربي شام نعم الله مع عمي أدير إسا وجد وهو ابن 9 نساء متى سقلي أو ابن 13 كايسا أمت خرسدي. ورآه الراهب كيسجني أركه بحيرة بوتا بحيرة جانينت وعرف فيه أتشقيس النبيغ علامات النبوة ملكة نبي ما دا إسرت بيغ. الدرس السابع درسين تربى فادا إملتوبه لما فا إلى الشام غربي شام في 25 عمري إسار رئيسا أمت ديدمي شني نبي عليه الصلاة والسلام غربي شام إملخ مرة ثانية ترى لما فانا قدام جج في تجارة نقدي لسيدة خديجة دمنتتي خديجة جامتو أكاتا نسين التأرقت أدود أجيس أبا برخاء أو أبا خراماك أبو تهو نما أماناته نما أمانماته نما معصية الله أمنته خفرشون دينته أدود رقب ديجو إسين هايو رابر قبين يقود رقب أكسي تقادي ما نافداتين أكسي فدني في أكسي إساقن إرقجون تات. وكانت خديجة ذات شرف ومال نما خبج قبو تقبين قبجو تاتي دوبرتين قبين هرونس نجرت دوبرتين ديرا خولي دليس فتشورس خولما ما دلقا ولا خولي دليس فدا رب ما ربي جرغين ديرا هندس قبا دليس فدا لا شريع ربي غير جرا تستأجر الرجال في مالها قبين غيزن كيزت ديرا بكر الدابدني من باسو في شريع تستأجر الرجال ديرا خريف في مالها قبين يسي غيزت. وقد اختارته في هذا العمل أتشندرت ديره هدو راتب بين دار ربابته في إرقاء الرقا خاتي دلقاتنا النبي فلت لأنها سمعت بصدقه وأمانته ودبته إسا أمان ما قباته إسا حال إسا حال خبج حال قدته إسا برته خنا دقيس. وكان معه نبي داوج خادمها خادم إسيراتي جره ميسرا خجان خادم خديجة فباعا بربرا وابتاعا بتا ورجعا ديبيا بربح عظيم ترفي قدرة. الله أكبر. قافا كان لك انسجن ماركيان نبي رفاتاو إسا خنا بيسي جاندوبا أكسيقا وان أدى خنتيف جان قافز نبي شلمات خباتو خنتيف جان خديجان. الخلاصة مؤمن دبيرا وسافر إلى الشام غربي الشام ملا ترى لما فادا عمر نساء أمد ديدمي شني خدي نقدو خديجة نقدي خديجة تبجتة. وهي إسين سيدة ذات غنى وشرف. هذا قبينياتي نما قدنا قبو أريسا بلومي. وكان معه غلام وقبرك إسيدا ميسرا والجنجرا. الله سبحانه وتعالى علم دبين نما تلتيو ويو نما قلتيف.